Oso ilmu akan funi ka abawra yesis. Ilmu de samada kala gache ila aka wala de rase uche. Aka wala de. Sila so video rabe fidi sani na koche so ida kasete an. Intala kana qaxaqaxani mana hidhaa geessu qaxaqaxani mana hidhaa geessu isanii manumatti qaxaqaxani harkayee yoni aksitti harkashee miilashee walitti yoniitu qaxaqaxani harkashee irra muranii si Muktaar lammaffaa kana dhugaa rabbi kana akka hoolatti mucaa gadi rarraasee mataashee gadi gombisee mucaa reebaa bule jettiin dhugaa rabbi caaltuumti intala kana qabsiisuu qabdi dhugaa rabbi akka intalli kun qabamtu koomentii barreessaa fi caaltuu jalatti hundi keessan dhugaa rabbi haa qabsiistu haa qabamtu intalli kun qabamtee qaxaqaxamuu qabdi mana seeraatti dhiyaachuu qabdi bakka ndiddi mana seeraatti dhiyaattee qaxaqaxamuu qabdi reebamuu qabdi akkamitti ilma namaa mataa gadi galgashee jettiin mucaa xiqqishuu dhugaa rabbi mucattii waggaa lama waan fixeettu laata mucaa akka mataa ishee gadi gaggalgashee akka hoolaatti qalatte nyaachuuf moo mucaa maal gochuuf gadi galgashite akka hoolaatti maal goota nyaattama nyaachuuf moo baaliin Muktaar garuu mana hidhaatii bahee intala kanatti deebinaan hamma kana mucaasaa akkas gootee nama miti dhugaa rabbi sitti abadan bakka intala kana qabachuun qabu gin intalli kun ka har'a mucaasaa akkas goote borummoo isa qabdee irraa murti bakka dhugaa rabbi borummoo isa qabdee qaxaqatti ergi jaarsa kee jaalatta ta'e jaarsa kee tiinno abbaan manaa kee ergi ta'e mucaasaan jaalattuu mana mucaasa atamma maal jettee intaytiin kun maal jettee yoomishee maal jettee mucaasaa akkatti gadi galgashii akka hoolaatti yoon galabbate jaarsa koo naa gadhiiftu jaarsicha abbaa eenyuuti habiibti abbaa amiiraa sanaa miti inni maal jettee yoom intaytiin akkas jettee moo gurra koo irra darbe mucaa gadi galgashii akka hoolaatti jette jaarsa koo yeroos naa gadhiiftu habiibti jaarsi kee kun eenyunne intalatti mataa gadi galgashite reebdu immoo eenyunne intala eenyuti intalitti dhugaa rabbi sitti hima intala kanarraa jaartii Muktaar lammaffaa kanarraa abadan gadi bu'uu hin qabdan koomentii xaqaxaqa barreessaa fi akka caaltuun qabsiistu dhugaa rabbi sitti hima barreessaa fi caaltuu waan takka hin beektu maaliif beektu nama callisudha namni callisu immoo yoomiyyuu hin miidhama dhugaan isaa hin mul'atu dhugaan nama mul'atu dhugaan nama kijibu nama arrabsu nama arraba dheeratutu dhugaan isaa mul'ata malee namni ija laafu namni saafuu beeku namni mataa gadi qabatu namni maannaan ji'aa beeku namni jireenya isaa boruu beeku dhugaa rabbisitti ma dhugaan isaa hin awwaalama anaas niin jedhe dhugaa warra akkasiin awwaalama addunyaa kanarratti namoonni gaarii jiraatan dhugaan isaanii awwaalamaa deema warra kijibaa jiraachaa jira dhugaa rabbi warra hamaa jiraachaa jira maal ammantalli kun caaltuuti ol taate akkamitti mucaashee indee hamma koona hubatee niitii narraa fu'atee jejani hamma caaltuu barteeti malee sila akkasin jettu turte akka hoolaatti gadi galgashee mucaa keessan akkas gochaa bulee qaladhu nyaaddu kaargi gadi galgashite ta'e dhugaa rabbi na aarsee hintetti maal taatetti an dhugaa rabbi viidiyoo yeroo hedduu isaan irratti hojjedha yeroo hojjedhan hin jaaladha intala kana dhugaa rabbi jaartii lammaffaa yoo fuudhe rakkoo maal qaba jecha ture viidiyoo kiyya geeffatanii tume garuu mucaarratti waliin dheefnu karaa mucaa oftee habiibti mucaarratti waliin dheefnu isa Muktaaritti heerumuu dandeessa Muktaar si maleelee 3 4 5 6 7 8 fuudhuu danda'a mirga isaati caaltuun laqxee dabaddabuu dandeessa masaanuu keeti isi walii hiriyyaadha dantaa keessanii garuu karaa mucaa ofte mucaa akka hoolaatti gadi galgashee hin qaltuure akkas taana nyaattee bar nyaachuu fi qaluu fi akka maal taate tantaa akkamitti anaan akkanatti dubbata dhugaa rabbii akkamitti maal jechuudha hundee maa ala yoo abdayyuu obboleetti xiqqishuun qabdu ati obboleessi kee mucaan qabu obboleettiin kee mucaan go'anne ilmaa adaadawwiin hin jirtu ijoollee xiqqishuun jaalattu ati dhugaa rabbii yoo ofuma kee ganaa ala godhatta ganaa heerumta yoo taateyyuu namoonni ala qaban hin jiranii adaadoliin kee eessummaan kee hin jiranii ijoollee xiqqishuun si marartu inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun dhugaa rabbii kana hundaa Muktaartu badii qaba mucaa haadha jalaa butee
Aqeechi diina kanatti darbe ofii isaa mana hidhaatti darbatame dhugaa rabbii nama aarsitu dhiiga kiyyan danfinaan dhugaa rabbii. Ani ko viidiyoo ishee kaleessa darbaa deemin dhaggeeffanne waanuma gaarii wayii Muktaariif boosee wayii natti fakkaatte garaana nyaattee viidiyoo ishee gara jalqaba irratti Muktaara gara kuffisanii maalii go'anii garaa kiyyan jettee boose. Edaa isheen viidiyoo gara umaatti mucaa akkanatti gadi galabbate jetteetti maal jechuudha? Maal goote amma mucaan kun dhugaa rabbii yoo dubbanne amma dhugumatti yoo dubbanne mucaan maal goote? Abbaan isaa wal fuudhee waleessa wal galabbate wal baate mucaan maal goote dhugaa rabbii? Maali mucitti maal si goote habiibti mucitti irraa gadi bu'i. Nda'uma haa isheetti deebisii dhugaa rabbii. Muktaar kee qixxee bakka feete barbaadachuu dandeessa garuu mucitti adaraa waaqa lafaa si kadhanne mucaa deebisi haadhatti dhugaa rabbii. Haadhatti deebisi mucaa adaraa rabbii si kadhanne hundee hirreebiin dhugaa rabbii alagganaa ala godhatta ala kee jira yoo siin bahu baateyyuu ala keetiin bahuu danda'a dhugaa rabbii. Badee akkamitti ijoollee xiqqishuu waggaan guunne kana mataatti gadi gashee mucaa keessa reebaa jira viidiyoo isin waraaba viidiyoo waraabiin dhugaa rabbii garaa maaltu laala ijoollee xiqqishuu akkasii kana viidiyoo isin waraabaa harki kee immoo danda'e marukutee moo harki kee immoo danda'e mucittii mataa gadi gashee qaxaqqatee moo hin danda'e harki kee moo harkan biraafitti hodhatte moo harkichuma kee danda'e akkas godhe. Badee dhugaa rabbii agitee macaaltuun qaxaqqattoo idduma ishiin jirtutti dhugaa rabbii bita mucitti bakka mucitti haadhumatti aariin baatu yaa biibti. Ana haa nyaatu mucittiin siqaayii galte ana siqaayii haa gashu bakka kee xiqqishuutti yaa dhugaa rabbii. Maali kuni xoosii maaltu Muktaaritti xoosii maali sirma intala kana maaf jaalateera intalli kun akka ayyuuti bar dhugaa rabbii akka ayyuuti intalli kun. Qoy caaltuu maalitti taate Muktaar ka jaartii lammaffaa kee barbaade caaltuu tasgabbooftu kana bareedditti kana dhugaa rabbii maal taate mee caaltuu maaltu hir'atame amma caaltuu kanatti yoo ilaaltan dhugaa rabbii isinitti maan dhugaa rabbii dubbachaa jira maaltu hir'atame amma caaltuutti namni barka aqee fuudhu koo yoo jaartiin isaallee fokkattuu taate yoo jaartiin isaallee hinjiraamire ariifattu wayii taate boosettii wayii taate rakkoo yoo jiraate malee shari'aan afur eeyyameef dhiirri oluma utaaleen fu'u bar dhugaa rabbii mee caaltuu kanarraa maaltu hir'atame maaltu itti hir'ate dhugaa rabbii yoo dubbanne kana jinnii kana fuudhuu dhaqe yooma fuudhee immoo nama gaariin fuudhuu dhaqe namuma tasgabbaa akka caaltuu namuma amala qabdu akka caaltuu haqixeen barbaaddattu Muktaar eeshii ergi fuute siif taate jaalatte sitti bareedde isa imma keeti mucaa haadha rakaa buttee mucaa dararsiisaa jirta. Badee ana haa nyaatu mucittii dhugaa rabbii bakka keenaa nyaatu habiibtiitti yaa xiqqishuutti yaa dhugaa rabbii onnee konna dhaabate. Badee mucaa azaabatti gashite hintalli. Ati garuu maali garuu onnee badee viidiyoo kana dhaggeeffadhee nakkiyan na hollate. Hingooti bar masaanuun hingooti bar hin ajjeeftii yoo barbaadde summii nyaachifti yookaan ukkaamsitee ajjeefti. Badee caaltuu mucaa kana bakka mucaa ishee jirtutti deemtee qixxee fudhachuu qabdi yookaan intala kana qabsiisuu qabdi bakka intalli kun qabamuu qabdi haguma Muktaar mana hidhichaatii bahutti iyyuu qabamuu qabdi hin ajjeefti mucaa kana intalli kun dhugaa